Goote mateen maal godhani indeelatu malee akkaataa nun beekanu gurbaa. Oromoon sirna jabaa qaba. Qoy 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 qoy. Amma zabana bunaa meeqa gurbaa? Bunaa meeqa? እሺ አንጮቴ meeqa? ከዛ ደግሞ ስንዴ meeqa? Asuma jeelanni asuma guddenne maaliif akka isaan gattii kana haasa'an beektaa? Sababni jirreen gattii kana haasa'anii fi ittiin ancootee Akkanatti kaasan akkas dubartii namaa silaa kaasuun hin ta'u. Jaartii ofii ani ammoo ni hinaafa. Wallaahi hinaafa, jaartii keessan irratti hinaafa. Hinaafa wallaahi. Hattan Ali Abi Taalib caqas. Ali Abi Taalib hinaafuu keessaa caqas ni Hamza Ali ibn Abi Taalib siwaaka Faatimaan siwaakattu, Faatimaan intala Rasuula Rabbi alayhi salaatu wassalaam, maal goota yaa siwaaka hojii beeyti wayi Faatimaa keessaa maal goota siwaaka osoo ati aboo wallaahi hinaafee haa Faatimaa keessa hagam mallee siwaakni Faatimaa keessa ta'a abboo dhiirti siwaaka isiin siwaakutti namaa miti siwaaka isiin siwaakutti hinaafu. Salaamu alaikum jennee salaamtaa warra jannataa. Assalaamu alaikum jennee. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Islaamaa nageenya Madiinaa Rasuulaa صلى الله عليه وسلم. Uhud. Agartan kuni gaara Uhud jedhama. Ee wallahi, Gaara seenaa. guddaa hadiisa keessatti hedduu waamesanii nama Rabbi alayhi salaatu wassalaam gaara nu jaalata nutillee isa jaalanna jeesanii. Akkana wallahi. Hanga mana agartan xiqqaa kun immoo Jabal Rumaat jedhama. Gaara warri xiyya darbatu gaafa lola Uhud san irra ture. رضي الله عنه. Waa hedduu irraa baratama. Qabsoo bakka ajaa'ibaati. kanarraa. Asitti immoo saahiba tokko wal barre. Hayyee een. Adurree tokko wal barre. Hay. Maqaan oo eenyu? Bakka kanarraa waa hedduu baratama. Maa dhufte isinoo Jabal Uhud ziyaaruu dhufteen see? Akkatti dhufte gaafa dhumee mundirko? Kufaatii asitti. Maaliif dhuftee? Barnoota hedduu. Ee jedhin isii tanaas nu gaafadhu. Maqaa isiitis. Irraa akka qooda fudhatan. Asha inshallah. Wallaahi ka akkana goote rabbi jecha akkana goote rabbi jecha dhiifama si godhatanii immaan buuftanii dhiifama gootaniifi wanni kun onnee dhumarraayi. Wallahi. Qalbii irraa. Wallahi galgalan leelii wayii ka'ee niin ka'ee rabbii kadhadha jedhee rabbuma kana kadhadha jedhee Bukaarii, kitaaba Bukaarii aga sa'aa 6 kitaaba laala aniin kun. Allahu akbar. Kitaaba Rasuula Rabbi alayhi salaatu wassalaam, wallahi hadiisa kamirra dhufee, hadiisa gaafa lola Uhuditti Rasuulli Rabbi buruufamee maal jee Nabi alayhi salaatu wassalaam, dhiiga osoo ofirraa haxaanu kiyyan beekan, yaa Rabbi tuuta tanaa araarami kiyya wallaalaan dalayne fa innahum laa ya'lamuuna jedhan. Akkasi wallahi. Anini nama hadiisa kana qaro akkamitti nabitti hidhanne ka jedhu. Allahu akbar. Wallahi Allahu imimmaan akbar. boo'ee. Allahu akbar. Wallaalummaan dalayde. Daawwattoota keenya dhagaa. Dhagaa. Sheeka da'awaa rabbii godhu hadiisaa fi quraana himu kana gurbaan tokko suuraa isaanii fuudhee of dura kaa'ee ga'ee TikTok irratti miilaan dhiitee biyyaa baase sheeka. Intalallee bara hin dhiitte, bara hin dhiitte seetanii waan bira buuftu seeyi, wallahi mobaala keessaa dhiittinni sun mana bira buuftu seeyi, laakiin akkanuma Nabi alayhi salaatu wassalaam daara duniyaa tana keessatti nu haa fuudhu, ka fuudha dadhabe yaa Rabbi itti nu fuudhi, aamen. Tala ammoo heeruma dadhabdeetiin hin jette, yaa Rabbi nama gaarii itti qabin jedha. Fuudha kiyya irratti yoo kaidee taate hedduun namaa waa'ee beeloo naan jedhaa ture. Beelloon wallahi ani quban qabu, Quban qabu sanarra gahe. Dhagaa kunoo. Wallahi malee Quban qabanu. ani aarii intala butee dafee hiyyee fi akka itti qabee argitanii Bara garee bara. Man saalfatee qabee dafee waan soddaan kiyyallee quba qabu akkas waan ijoolleen xixiqqoon dalai. Allahu akbar. Maaliif jennaan soddaan nama diin qabu, soddaan kiyya diin nama diin jedhanii naa kennan. Akkas. Wallahi nama diin jedhanii diin haga jaalatan nama diin jedhanii naa kennanii warra beelloon gabbaasuu miti. Allahu akbar. Ani beelloo mormaa faallaa sanii nama hojjechuu miti. Kanaaf namni hedduun beelloon gabbahee sheeni akkanatti munkara sanii ammallee ittiin dhaabuu didee naan jaa. Keessarra booda. Sheeni akkamitti sanii sandaa godha dhaabatee sheeni hin dubbatu, gurbaan fuudhaa akkamitti dubbatu? Dubbatu. Achi dhaabadhee ittiin akkamitti dubbatu qaanyiidha. Dafeen makiinaa keessa seensisan. Nama yoo taatan gubbaa ol bayanii Allahu akbar. gubbaa ol bayanii akkanatti kaasan. Akkas. Dubartii namaa silaa kaasuun hin ta'u. Jaartii ofii ani ammoo ni hinaafa. Wallahi hinaafa, jaartii keessan irratti hinaafa. Hinaafa wallahi. Hattan Ali Abi Taalib caqas. Ali Abi Taalib hinaafa. Hinaafuu keessaa caqasee Hamza Ali ibn Abi Talib siwaaka Faatimaan siwaakattu Faatimaan intala Rasuula Rabbi alayhi salaatu wassalaam maal goota yaa siwaaka hojjete beeytii wayi Faatimaa keessaa maal goota siwaaka osoo ati aboo wallaahi hinaafee haa Faatimaa keessaa hagammallee siwaakni kun Faatimaa keessa ta'a abboo dhiirti siwaaka isiin siwaakutti namaa miti siwaaka isiin siwaaku siwaaka isiin bara kanaaf akkas namni mukarra koree baraaf hatta kanaa miti hadiisa dubbii nama kolfisiisu wayii hatta baay'ee fincaan na qabee ture. Wallahi abbootaa gurbaa si fincaa'in dabar duuga bara jedha ol jedha jedheetiin fiigaa ta'e. Tokko kaameraa na duuka fiiga na kaatu tokko bishaan na jalaan fiiga tokko kaameraa bakka jiru hatta na gara ta'a gara takka nama jalisan nama jalaan fiiganii kanaaf ammoo munkara bakka sanitti deemsisuun ammoo guyyaan hin dubbisuu sheeka guyyaan hin dubbisuu jechaafi malee ani wallahi silaa dhiisee akkasumatti silaa sa'aatiin na ga'e malee makiinama keessa seenee dabarallee waan jedhu jedhee guyyaan hin dubbisu uummata keenyallee ulamaa hedduu tayyira kabajaa jedhee callisee kanaaf namni garasiinillee beelloo maalii jettan ani waan san keessallee hin jiru sodaa kiyyallee keessa hin jiru jechuun hin barbaade isin bara rabbi isin haa laaffisu. Dargaggeessa keenya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hadhaboo kan Fatiyaa Mujaahidtu na qabe. Yaa Oromoo, ijoollee keenya otoon akka ashabootti jechuudha isin jalaa baqee hin dhumin. Ashaboo bokkaa keessa bule hin beektan miti. Ashaboon bokkaa keessa bule ganamatu gadi baatanii qodaa isaayyuu hin argitan jechuudha. Dhadhaa aduu keessa oolte immoo dhadhaan aduu keessa oolte lafa woduu gooti. Innaa ergaa koo kana jechuudha. Intala waan ofii jedhamtuu fi sheeka roobee biraan naagaa. Ani erga gaafa sheeka roobee arguuti jechuudha. Irribni nan qabu, nyaaduu natti hin tolu, deemuun natti hin tolu, hin haasa'u, hin dubbaddu, hojiin natti hin tolu. Waa danuun ta'e miidhamaa jira. Sheeka roobee biraan naagaa. Takkatu sheeritti naa godhaa. Akkan isin jalaa hin miidhamne. Maa amma yoomiin dhokfadha gaa amma yoomiin dhokfadha. Namni naan beeku bar. Amma boo'uu dhiise jenna waan an qaldii qaldadaa isinitti fakkaata. Qaldii miti yemir qaldii miti. Dhuguma isiniin jedha. Share godhaatti naagaa liivii dhufeen dubbadha. Akka isaan iddoo isaan jiranutti sheeritti naa godhaa. Ishee intala waan ofii jedhamtu sanaan immoo yoo an miidhamuu barbaadde waa'ee maqaa isaanii dubbadhu yookaan immoo us jedhii taa'ee kalaas rabbi riskii keessiifa fiduudhaatti share naa godhaa dhiisi yoo immoo walii gallee tokkoffaaf lamaffaa taane jettes rakkoo tokkollee hin jiru yookaan immoo bakka andu'aan jira isaan sunuma diimtuun barbaadadhaniiru beektanii diimtuu barbaadadhanii kanaaf wannaane akkasii itti share naa godhaa yoo isaan didan immoo masii dagaleen du'aa itti karadha akkasii. Kolfeen waan qaldii qaladaaroo akkasiin ishii akkasuma seeqataan dubbadha seequun sunnaadha waan ta'eef kanaaf seeqadhe nyaanni natti hin tolu baqeedhumaan jira akka dhadhaa ashaboo coggaarra na qabe isa dhugumaatti amma sheeritti naa godha bakka wanta isinirraa barbaadu akka sheeritti naa gootan qofa share akkatti naa gootan bakka iftoomina isaaniin jaaladhe an iftoomina isaaniin jaaladhe isa isaan bakka waa'ee shamarranii kana keessa gadi bu'anii akka saayinsistii jechuudha qoratanii dubbatu waadanuu dubbatu kunoo footoo isaanii iskiriinii irra godhadhee jechuudha gizeen mobaayila koo bane nan boo mobaayila koo haxaa'uu dadhabee boo'uu malee mimmaan koo ollan jedhu maaliif akkamiin ta'an jedhan kanaafuu innaan intala waan ofii dhiisi adaraa obbolummaa dhiisi anatu miidhamaa jira dhiisi Oromoon tokkittii keessaa yoo tokkittiin kun yoo miidhamee jedhe Oromoon 60,000 keessaa tokko dhabdii dhiisi adaraa. Akkasii walii fayyaannu sheeritti naa godhaa ishee qaldiin seenaa. Alaikum yaa warra TikTok. TikTok kana gubbarra yaa'ii heddummata. Dubartoota heddummata bakka dubartoonni heddummatu yaa'iin isin heddummatti. Furmaanni hedduudha sanirraa akkanaan sahutti furmaanni duraa rabbi sodaatu lammaffaan amantii fi barachuu sadaffaan garuu meebii naa wajji walii galuu dhabuu keessantu malaa namni gariin yoo dubartoota keenya ka heddummaate kana dhiirti teenya lama lama warri qabu sadi taate sadi sadi afur afur yoo fuudhan akkami wanni kun xiqqoo ni wayyaawatanitti hin fakkaatu yoo alaa gale amma jirru kuni namni diillee akkanatti as gubbaruu guute kun yoo jaarsa harkate. Mana keessa busy tahaa, ijoollee harkataa, ijoollee wajjin, ijoollee isaa guddisaa, abbaa manaaf nyaata godhaa, ijoollee qoraasisaa. Dalagaa baaf. Amma namni dalagaa hin qabu. Duuba jara kana yoo namni fuudhee akkamii furmaanni ni argama sitti fakkaatudha. Na barsiise sheeka irraa kitaaba bichaan qara'anii, haalaaf amala gaariillee irraa qara'anii, kophee irraa hatamtee jennaan, kophee bareeddu ta'uu qabanii, kopheen irraa hatamtee jennaan, ba'dal ishaa halkan kan agartee korokonchii kana keessa deemanii galuu dadhabaniiti, agartee akkana mataa xaatanii, bas namichattiin badde, salphatte, sheekni abaare, namichattiin balaan itti buute jedhaan. Jennaan sheekni gartee waan jedhe, "Yaa Rabbi, gartee nama kana qajeelchi," jeen, "kophee inni hatu kanallee tiyyu mata irraa boodaa godhi," jee. "Yaa Rabbi guddaa, mee sheeka maal jettanii?" jedheen. "Ambara abaarsa ajaa'ibaa isinirraa eegaa jira, agartee akkasitti namicha eebbiftanii jennaan barra akkadhee abaaraa jira," jedhaniin. "Maali?" jedheen. "Namicha yoo Rabbi si haa balleessu jedhe, kaleessa iyyuu Rabbi isa balleessee kophee kiyya fuudhe, yoo ammallee Rabbi si haa balleessu jedhe, kophee an bor bitadhullee isuma fuudhaa," jedhe. Maal jennaan, kabade lamuu ijaan qabu. Subhaanallah, aqliinii fi akhlaaqa gaarii qabaachuun arraba namaallee adaba barsiisa jechuudha. Yoo amma Rabbiin nama kana qajeelche isaan Kamaal Abdallaati. Malikaan. Nugusne. Malika biyya Suudii. Nugusaan. Nugusa. Mootiidha. Biyya tan bulchite. Labsii hiriiraa, labsii ajjeechaa hin labsine haa Mootummaa qabamu. Itoophiyaa irra labsan Haa malee sii hidhamu. miti immoo. Haa tumu. Isin eeyne, isin hin eeyne, isin hin dhabne. Daaraa bukkee fuute Rabbi isin hin goone. Habaa Mansuur hin taane ani isinii fi isin fakkaatullee nama hin jilbeeffatin ta'uu nan beeytani. Jilbeeffate, Rabbii jilbeeffadhu. Amma tanaan dhuftani eenyu ati jettani? Ati artisti moo gaazexeessa moo Ilma ustaaza Oromoo. jennee bara eenyu Kamaalati? Haftee Leenjisoo Diigatti. Hayyee. Haftee hambaa gootota kaleetti. Zariinadhii Gammadaati. Akkana boo. Goota Oromoo. Mataa godhuuf. Goota yeroo dachii Arsee keessaa biqileedha. Fittiin. Gasitaruu didu bishaan irratti dhugi. Assalaamu alaikum jennee salamtaa warra jannataa. Assalaamu alaikum jennee salamtaa.